Gara manaa fiiguu Gara qaba. manaa fiiguu fasi mudata. Waan akkasii waan nama gosa osoo hin baratin. Biyya tanaa maal jedhan biyya tanaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota daawwattoota keenya, akkam jirtan? Nagaa fayyaadha. Har'aan tana akkuma beekamutti as biyyi Suwiidin jechuudha. Inshaallah yeroonis ammaan tana gannatee bonatee hin beeku, waan jaan beeku, afaan biyya kanaan beeku. Gaa jechuun akka gannaa fakkaatti, gaa biqiltoonnis ammaan tana hirribaa ka'aa jira. Akkasittis qilleensa fudhanneeti anaa fi akkasumatti Mister Ibsaa wajjin akkasitti deemaa jirra. Akkasii ammallee nu wajjin turtii gaarii isin jenna. Hundii taa'u ture biyya. Akkuma beekamutti gaarraan tana daawwattoota keenya gaafa kabajamoo fi jaallatamoo, akkam jirtan? Nagaa fayyaa isin jechaadha. Yuutuubaruma keessa jechuudha. Iddoo takka takka fa'aa daddaawwachuudhaaf deemaa jirra. Mana gamasitti agartan kana jechuudha. As Kongeel Fijaaniini mana mootiin taa'u ture jechaan dhagee, gaabbaan namoota tokko tokko irraa dhaga'u. Akkasii kanaas daddaawwachaatuma akkas deemaa jirra karaadha. Waliin turtii gaarii isin jenna. Amma dhuma sagantaa keenyaatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota daawwattoota keenya, akkuma beekamutti gara har'aan tana iddoo seenaa jechuudha. Kungeel yuutuuborii keessa. Kungeel yookummaan jiru kun maa irraa ka'ee yaada jiru irraa kan ka'aniin anaa fi jaallan Mr. Ibsaa fi akkasuma Mr. Mahadi wajjin inshaallah akkasitti deemnee gaara guddaa kana gaara seenaa qabu keessaa Kungeel biyya kanaa jechuudha, biyya kana naannoo kana hoogganuuf keessa ture keessaa hoo baay'inni irraa hubannee muuxannoon isaan yeroo keessa ta'uu dandeettii waan kana argaa jiru nama gaafa sanii hagam takka akka isaan dandeettii isaanii itti agarsiisa. Mee maatii waan kana akkam ilaaltan? Yaa'u seenaan kun seenaa jechuudha. Uummanni kun waan gargaaramee dhagaa gurguddaa kana ilaale. Yaare. Waan hedduu nama dhibaatu. Waan hedduu nama dhibaatu. Bara sun keessa jira. Maaliif ni beekan? Waggaa 2000 olii beeku. Bara 2000 olii jechuudha. Kanaaf amma hedduu na dinqisiise. Fakkeenyaaf akkaataa wanni kun itti ijaaramee yoo ilaalte. Dhagaan kun tokkoon isaa yoo xiqqaa 500,000. Waan addaa gaama gaa yeroo san maashinni jiru kan dhagaa kan ol baasu jiru. Maal sana hunda humna namaa Kanaaf waan addaati. Biyya biyya egaa waan takka takka wantoota seenaa irraa waa hedduu baratta. Akkana egaa daawwattoota keenya xiqqishoo daddaawwannee qilleensaas fudhannee deemu jira. Daawwattoota chaanaala Bayaan of Jail Official hundi keessanuu gaa kunoo akkana fakkaata sagantaan keenya kan afaan tanaati. Inshaallah kana fakkaata gaa yuutuuboriin haalli keessaa fuugaa yuutuuborii bosona haalli biyya Suudiin yeroo ammaan tanaa qilleensi ammaan tana gara magariisaatti magariisa jijjiiramaa jira. Mee maali biyya kana akkamiin ilaalta haala qilleensi kan yeroo takka afaan nama shawwataa waan kana akkamitti ibsite? Harrumaa guyyaa tokko karaa nyaata aduutu garsiisa. Harruma roobatu garsiisa. Harruma qabbana ajaa'ibaatti fida. Qilleensi dhufa. Bubbeen dhufti. Kanaafuu har'ammoo haala qilleensi rooballeedha. Mee fakkeenyaaf haala waa'ee jijjiiramsa qilleensa haala biyya kana akkaataa fakkeenyaaf waggoota jechuun ji'a 4 qabannee maal jaanii laata waqtii 4. Yeroo Waqtii 4 akka biyya keenyaatti. Kuskee biyyaniin kan biyya tanaatti. Akkas yaa. Yeroo 4 qabanii yeroo 4 keessa amma yeroo kan bareeddu. Samara dura maaltu jira sa? Kan amma Samara dura maaltu jira? Gooriidhaan? Samara dura jechuudha. Amma samari seenaa jira jechuudha haala amma jiru kana. Seenaa jira, amma seenaa jechuun ni danda'ama. Bareedaadha. Mee maali gamanumaan mudannoo si mudate haala qilleensaa haala biyya kana mudannoo si mudate hin qabda? Waan nama kofalchiisa. Qilleensi biyya kanaa waan nama kofalchiisa. Waan nama gaddisiisaa fa'aa qaba. Kofalchiisaa qabu. Sirbachiisa. Osoo hin eegganne fa'aa ati aduu kana laaltee baatee Kapha. qilleensi galee deemtee ala baatee jaakeetaa hunda fa'aa dhiistee kophee laaftuu fa'aa uffattee baatee eeguma xiqqoo deemtee manarraa fagaatte sekenduma waa xiqqoo keessa qilleensa kun gara roobaatti jijjiirama, gara bara keessa roobsuu fa'aatti jijjiirama. Yeroo saniin gahaa Karaa manaa fiiguu gara qaba. Manaa fiiguu fa'aa si mudata. Waan akkasii waan nama osoo hin baratin biyya tanaa maal jedhan, qilleensa biyya tanaa shamara biyya tanaan amaninaa jechuudha jira.